dirribeen taamiraa tolaa kan nufe yoomiif Salamoon Baarabaa Gudaaf Muktaar fa'aa jiruudha Gootom Gabra Sillaasee Magdas fa'aa Warquhaaf Lammeechaa jiruudha Harreessee maqaan infituu ulfaadhaa gareen hundumtuu eenyuutu sin caala har'allee urjii Afrikaa qacalee eenyuutu sin caala har'allee urjiilee Afrikaa qacalee. Urjii Afrikaa gurraachi boone Abbabaa Biqilaan mo'achuu barree daraartuu tulluun milkoofne siniin kabajaa argamne arbii hundarra mul'anne hunduu gammadaa gammanne. Urjiileen nu boonsiitaan sababii gammacheeftan mo'achuudhaan sin beekna atilee to'ota keenya mul'attee faajiin keenya sinaloota fakkeenya galatoomaa jenneerra gammadee sabni keenya. Afrika nu boonsan guddaa gatika Abbee Biqilaan kan dhufe Hayilee Gabra Sillaasee itti fufe. Gammadee siniin kan maqaa argate ol kaatee faajiin mirmirraan sirraa jiffatee addunyaan. Walgeenyi irraa bu'aa sarbiinee gatii dadhabbii siniin obsinee ilmaan biyya koo nuuf taatan koo durii hangarraa jirtuu biyya koo. Gootota addunyaa laale hunduu simannaaf yaale. Gammachuun dachaa dachaa injifaannoo mirkooftu eenyummaan sin qixxeessu biyya ofii akka atti boonsu. Seenaan dabalameera eenyummaan ol ka'eera seenaan dabalameera eenyummaan ol ka'eera. Maarkoos Gannatiif Silashii Gazzaanya Barraa Barasii Biraan Adareef Faatumaa maatiin Dibaabaas kanuma seenaa miliyoon Abarraa Masaraa Addaffaa Faaqabna seenaan Qananiisaas dabalee Fayyoo Leellisaa saba falee Ibraan Jeehilaanii fi Hagos Bosinnat Garramoo isa tokko cimsuu dhadhaloo taadhufu warqeen dadhabbiidhaan kan dhufu.
dirribeen taammiraa tolaa kan dhufe yoomir Salamoon Baaragaa Gudaaf Muktaar fa'aa jiruudha Gootam Gabra Sillaasee Magdasfaa Warqohaaf Lammeechaa jiruudha Tarreessee maqaan infituu ulfaadhaa gareen hundumtuu eenyuutu sin caala har'allee urjii Afrikaa qacalee eenyuutu sin caala har'allee urjiilee Afrikaa qacalee. Urjii Afrikaa gurraachi boone Abbabaa Biqilaan mo'achuu barree daraartuu tulluun milkoofne siniin kabajaa arganne arbii hundarra mul'anne hunduu gammadaa gammanne. Urjiileen nu boonsii ta'an sababii gammacheeftan mo'achuudhaan sin beekna atilee to'ota keenya mul'attee faajiin keenya sinaloota affa keenya galatoomaa jenneerra gammadee sabni keenya. Afrikaa nu boonsan guddaa gatika Abbee Biqilaan kan dhufe Hayilee Gabra Sillaasee itti fufe. Jabaan gurraacha hangafaa seenaa dawaa lammaffaa. Jila Atileetiksii Itoophiyaa shaampiyoona atileetiksii addunyaa marsaa 18ffaadhaan addunyaa irraa sadarkaa lammaffaa Afrikaa irraa immoo sadarkaa tokkoffaadhaan xumureef taasifamaa jirudha. Ministeeronni garaagaraa sirna simannaa kanarratti jila atileetiksii kanaaf abaaboo kennuudhaan baga nu gammachiistan jedhanii kan isaan gammachuu waliin qooddachaa jiran. Egaa Itoophiyaan shaampiyoona atileetiksii addunyaa bara kanaatiin keessumaayyuu warqii 4 meetii 4 fi naasa 2 argachuudhaan kan deebi'uu danda'anii meedaaliyaa warqii 4 Itoophiyaan bara kana argatte seenaa shaampiyoonichaatiin kan jalqabaati. Kanaafis egaa simannaan haala addaatiin guyyaa irraa kana taasifamaa jira. Koreen Olompikii Itoophiyaa, Federeeshiniin Atileetiksii Itoophiyaa akkasumallee ammoo Federeeshiniin kubbaa miilaa Itoophiyaa fi ministeeronni garaagaraa asitti argamuudhaan abaaboo jilichaaf kennaati kan isaan jiranii. Akkasumallee guyyaa boruu sirni simannaa haala adda ta'eetiin kan qophaa'uuf ni ta'a. Egaa Itoophiyaan bara kana sadarkaa addunyaatti morkattuu cimtuu ta'uudhaan sadarkaa afuraffaadhaan akka xumurtu kan taasise keessa miirri hojii gareedhaan dur hojjetamaatii ture irra deebi'amuu isaati. Atileetonni meedaaliyaa warqii argamsiisan Gooyitoom Gabrasillaasee maaraatooniidhaan akkasuma Taamiraat Tolaa maaraatooniidhaan riikardii fooyyessaniitu kan dorgommichaa kan isaan deebi'uu danda'an. Akkasumallee Latsambat Gidai meetira 10,000 Gudaaf Tsaggaayee ammoo meetira 5,000 shaampiyoonii ta'uudhaan Itoophiyaadhaaf meedaaliyaa warqii argamsiisaniitu jiran. Kaleessa ammoo Latsambat Gidai meedaaliyaa warqii kan argamsiiste dursiteetu kan isheen galteetii turte har'a jilichatti dabalamuudhaan kan isaan egaa sirna simannaa kanaan haala ho'aadhaan yeroo ammaa kanatti simatamaatii jirani. Itoophiyaan egaa shaampiyoona atileetiksii addunyaatiin seenaa boonsaa yeroo jalqabaatiif galmeessuun kan baranaa ta'eetu galmaa'ee jira. Ministeeronni garaagaraa akkasumallee federeeshinoonnii fi waldaaleen ispoortii badhaasa
abaaboo kennaafiitu kan isaan jiranii. Sirna simannaa kun har'a qofatti hin dhaabbatu guyyaa boruu haala adda ta'een ummataanis kan wal baran ni ta'a. Taateewwan as jiranii fi yoo arganne atleetotaa fi miseensa jillichaa achi turan jidduudhaan affeerrannee kan isin biraan geennu ni ta'a. Istuudiyoo keenya yeroo buufata xiyyaaraa idil addunyaa booleerra simannaa jila atleetiksii Itoophiyaatiif taasifamaa jiru ammallee itti fufa. Nu faana turaan affeerraa keenya kabajaatti. They are on the way then here in Martin Luther King Jr. Boulevard. By the narrowest of margins, turns silver from Doha into gold here in Eugene. Helena Beery tried to come wide on the outside, and at last, the 30-year-old silver medalist 2017, 5 years ago, gold medalist today on the streets of Eugene. Little by little, Segei's pulling away. A great effort by Chebet, the cross-country specialist. But Kudaf Segei takes the 5,000-metre title. Tate Beckens, Gochidon Gebrselassie of Ethiopia, is world champion here in Eugene. And look at the time, 2:18.11. It is indeed a championship record. Urji Afrika, gurra achibone, Ababa Biqilan, Mohacho Barre. The noise is huge down the back straight. Kide, but Tays on her. By the narrowest of margins, turns silver from Doha into gold here in Eugene. Helena Beery tried to come wide on the outside, and at last, the 30-year-old silver medalist 2017, 5 years ago, gold medalist today. Down the back straight, Kide, but Tays on her shoulder. Remember, the youngster beat Lattès and Bekide over 5,000-metre title. Tate Beckens, gold medalist today on the streets of Eugene. He is world champion, Tamarat. All right. Urji Afrika, gurra achibone, Ababa Biqilan, Mohacho Barre. Daratu tulum, milkoomne, sini kabaja argamne, arbi hundarra, mullanne, hundu gamada gamanne. Ujileen nu boonsitaan. Mutanin bonsitani atleta take Ron rajal kade inji fannon tenya senanda gatsamne abu jolenten kami me kamnisa inji fanno sani senatu yadata isangotowan ron rajal kade inji fannon tenya senanda gatsamne iddike sallata jirat jolle biyatinya notanin bonsitani atleta take sena yero derati kamna sena andagatane inji fanno bonsa kesani kuno arrasbon iddike sallata jirat jolle biyatinya notanin bonsitani atleta take sena yero derati kamna sena andagatane inji fanno bonsa tesani kuno arrasbon notanin bonsitani atleta take
راجل قدي انجي فنون تنيا سينان دقتمني أبو جولنتين كمي ميكم نساو انجي فنو ساني سيناتو يادتان إسانغوتون يوم الراجل قدي انجي فنون تنيا سينان دقتمني إدكي سلت هاجرات جولي بيتنيا በጣም ኮርተንባቸዋል። ኢትዮጵያ ኮርታለች። በዓለም አደባባይ አንገታችንን ከፍ እንድናደርግ እንድንኮራባችሁ አድርጋችኋልና እጅግ አርገን እናመሰግናችኋለን። የተጻፈው ታሪክ በኢትዮጵያ አትሌቲክስ ታሪክ ውስጥ እጅግ በጣም ደማቅ ነው። ትውልድ የሚኮራበት፣ ትውልድ የሚገነባበት፣ ሀገር የሚገነባበት የጀግንነትን ታሪክ የብርታትን የጽናትን የአንድነትን የአብሮነትን ትልቅ ታሪክ ጽፋችኋል። ኢትዮጵያም ኮርታባችኋለች። እጅግ አርገን እናመሰግናችኋለን። ያሸነፋችሁት በአትሌቲክስ ብቻ አይደለም። ያሸነፋችሁት የኢትዮጵያ ልጆች መከፋፈል የሚፈልጉትን እኩይ ሐሳብ ይዘው የሚንቀሳቀሱትን ሁሉ ነው። ኢትዮጵያ በማንኛውም መድረክ ወሳኝ በሆነ ሰዓት ልጆቿ በአንድነት ይደምቃሉ እንጂ ፈጽሞ አይከፋፈሉም። ይህንን ያስመሰከራችሁ ጀግኖች እንደገና አዲስ ታሪክ ጽፋችኋል። ታሪካችን የተጻፈው በአድዋ ብቻ አይደለም፣ በእናንተም ዛሬ እንደገና ተጽፏል። በርግጥ አብሮ መቆም፣ በጋራ መስራት፣ በአንድነት መቆም፣ መደጋገፍ እንዴት ሁሉንም አሸናፊ እንደሚያደርግ ሀገር እንደሚያኮራ አስተምራችኋልና እንደገና በታሪካችሁ እጅግ የሚጸና የሚበረታ የሚተጋ ትውልድ እንዲከተላችሁ ማድረግ የቻለ ተግባር ነውና የፈጸማችሁ ኮርተንባችኋል። እጅግ ወሳኝ በሆነ ሰዓት ያገኘነው ድል በመሆኑ ሁላችንም ለዚህ ድል ተገቢውን አክብሮት ሰጥተን ትውልድ እንደምንገነባበት ላረጋግጥላችሁ እወዳለሁ። የአዲስ አበባ አስተዳደር ሁሉም ይሄንን ትልቅ ድል መዘከርና በሌሎች ተግባሮቻችን ማስቀጠል እንዲችል በሚችለው ሁሉ ጥረት ያደርጋል። እናንተንም በማበረታታት ደግሞ አብሯችሁ ይቆማል። እጅግ አድርጌ አመሰግናለሁ። Urji Afrika gurraachi boone Abbabaa Biqilaan boohachuu barree daraartuu tulluun milkoofne sinii kabajaa argamne arbii hundarra mul'anne hunduu gammadaa gammanne. Jireenya boonsiitaan sababii gammacheetan boohachuudhaan sin beekna atilee to'ota keenya mul'attee faajiin keenya dhaloota affa keenya galatoomaa jenneerra. እንኳን ደስ ያላችሁ። እኔ ብዙ ነገር እንኳን ደስ ያላችሁ ብቻ ነው የምለው። እንኳን ደስ ያላችሁ ውድ ኢትዮጵያኖች በሙሉ፣ የስፖርት ቤተሰቦች፣ አትሌቶች፣ እዚህ የተገኛችሁ በሙሉ፣ የመንግስት አካላት ከእያንዳንዱ ጊዜ የመጣችሁ ውድ አሰልጣኞች፣ አትሌቶች፣ የቡድን መሪዎች ሁላችሁ እንኳን ደስ ያላችሁ። ኢትዮጵያን እንኳን ደስ ያላችሁ። እንኳን ለኢትዮጵያ ባንዲራ ከፍ አረጋችሁ። እንኳን ኢትዮጵያ በዓለም ደረጃ ከፍ ባታየች። ሁሌም ይሄ ደስታ ከኛ ጋር ይሁን። ሁሌም ይሄ አንድነት፣ ጥረት፣ አብሮ መቆም፣ አብሮ መተባበር፣ አብሮ መስራት ኢትዮጵያን ከፍ ለማድረግ ሁሌም ይልመድብን። ድሮም ለምዶብናል። አሁንም ደግሞ ከዚህ በተሻለ ይልመድብን። እግዚአብሔር ፈቅዶ
ከአምና አንገታችን ከደፋንበት ዛሬ አንገታችን ቀና አድርገን ደግሞ እንደዚህ አብረን ደምቀን መተናልና እናንተም ደግሞ እዚህ በምሽት የተቀበላችሁን አካላት በሙሉ ለሰጣችሁን ክብር ለሰጣችሁን አድናቆት እግዚአብሔር ይስጥልን ለማለት ወዳለሁ። ኢትዮጵያን በልጆቿ ትብብር፣ በልጆቿ አንድነት፣ በልጆቿ ፍቅር፣ በልጆቿ ጥንካሬ ትውልድ ኢትዮጵያን ተቀብሎ ከዚህ በላይ ከፍ ያረጋታል። እንኳን ደስ ያለን፣ እንኳን ደስ ያላችሁ። በጣም አከብራችኋለሁ። እንደ ትላንትና ሁሉ ወዳችኋለሁ። ኢትዮጵያ እንኳን ደስ አላት። እንኳን ሳይስቃችሁልን፣ እንኳን ተንሳችሁ መጣችሁልን። መልካም ምሽት። አመሰግናለሁ። ሮምራ ጀልቀቤ እንጂ ፈኖንተኛ ሴናን ደገተምኔ አቡጆለንቴኝ ከሚሜ ከምኒሳ እንጂ ፈኖሳኒ ሴናቱ ያደታ ኢሳንጎቶን ሮምራ ጀልቀቤ እንጂ ፈኖንተኛ ሴናን ደገተምኔ Iddi keessallata jiraatu ijoollee biyya teenya mootanii boonsitanii atleetota keenya seenaa yeroo dheeraati qabna seenaan dagatanne injifannoo boonsaa keessanii kunoo arras boonne Iddi keessallata jiraatu ijoollee biyya teenya mootanii boonsitanii atleetota keenya seenaa yeroo dheeraati qabna seenaan dagatamne injifannoo boonsaa teessanii kunoo arras boonne mootanii boonsitanii atleetota keenya roomirraa jalqabee injifannoon teenya seenaan dagatamne abujoolleen teenya kamimee kamniisa injifannoo isaanii seenaatu yaadata isaan gootoowwan roomirraa jalqabee injifannoon teenya seenaan dagatamne Kacale, eenyuutu si jaala har'alee urjiilee Afrikaa kacale. Boleh benar. kabajamtoota daawwattoota keenya egaa tamsaasa kallattii keenya har'aatiin stuudiyoo keenya yeroo buufata xiyyaaraa idil addunyaa boobeelaa isin garaan gahaa jirru itti fufeetii jira. Yeroo ammaa kana haasaan garaagaraa taasifameetii jira. Ministeerri ministeeraa fi ispoortii obbo Qajeelaa Mardaasaa haala addaatiin kan isaan gammachuu isaanii ibsatan, akkasumallee kantiibaan magaalaa Finfinnee Aadde Adaanech Abeebeellee hawaasa kanaa injifannoo boonsaa akka yerootii duraanii galmeessistan caalaa kan bara kanaa gareedhaan hojjettanii galmeessuu keessaniif hedduu isinitti gammanna jechuudhaan kan isaan dubbatan. Injifannoon kun ammoo daranuu cimeetiin akka tufu bulchiinsi magaalaa Finfinnee deeggarsa taasisu cimsee itti fufa jechuudhaan kan isaan dubbatan. Dursituu garee ta'uudhaan gara Oregon kan imaltee pirezidaantiin federeeshinii atileetiksii Itoophiyaa koomaandar atileet Daraartuu Tulluullee gammachuu ishee haala addaatiin ibsatteetii jirti. Uummanni keenyallee hamileedhaan nufaana ta'ee haala sanaatiin nu bira turuu isaatiif gammachuu addaatu nutti dhagahama. Gammachuun keenya keessanii gareen qindoomnee waliin hojjannee qabxii kana galmeessifneetii jirra. Qabxiin kun ammoo keessanii jechuudhaan kan isaan dubbatan. Egaa simannaan har'aa taasifamee buufata xiyyaaraa idil addunyaa booleetti kan hanga ammaati fakkaataa, keessumaayyuu haati Daraartuu Tulluullee asitti argamuudhaan ishee waliin gammachuu ibsataniitu kan isaan jiran. Kanaan alatti walii atileetota biroo injifannoo galmeessisan as buufata xiyyaaraa idil addunyaa booleetti argamuudhaan kan isaan simannaa gootaa atileetota kanneeniif taasisan. Simannaan kun har'aa qofa miti, boru haala adda ta'een kan
itti fufu ni ta'a magaalaa keessa naanna'uudhaan kan isaan hawaasa wal baranii gammachuu waliin qooddatan ni ta'a. Addabaabayii masqalaa Finfinneetti argamutti haala addaatiin uummanni bahee kan isaan gammachuu waliin ibsatan achiin booda ammoo masaraa mootummaatti imaluudhaan haala addaatiin bakka aangawoonni olaanoon biyyatti argamanitti badhaasni fi beekamtiin akka kennamuufillee sagantaa baheerraa hubanneetu kan jirru. Egaa sirni simannaa har'aaf qindeeffanne kan wangammaatti daawwattanidha. Nu faana turuu keessaniif hedduudha isin galateeffanna. Nagaan bulaa. kabajamtoota hordoftoota keenyaa sirna simannaa jila atileetiksii Itoophiyaa shaampiyoona atileetiksii addunyaa US Ameerikaa Oreeganitti dorgomu irratti sadarkaa Afrikaatti akka tokkoffaa akkasuma akka addunyaatti lammaffaa bahuudhaan daqiiqaawwan muraasa dura gara biyyaatti deebi'ee simannaa isaaniif taasifamedha. Hordofaa kan turre rabbirraa egaa sirna simannaa kanarratti aangawoonni mootummaa argamaniiru. Isaan keessaa kantiibaa bulchiinsa magaalaa Finfinnee aadde Adaanech Abeebeeti. Injifannoo yeroo murteessatti argamedha yaada jedhu kaasaniitu jiru. Keessumaayyuu akkuma isaan kaasan yeroo kanatti kallattii garaagaraatiin hundumtuu ilaalcha qabu. Bitaa mirga harkisaa yeroo jirutti atileetonni biyyattii tokkummaadhaan biyyaaf meedaaliyaa argamsiisuudhaan alaabaan Itoophiyaa dachee Ameerikaa irratti akka mirmirfamtu taasisaniiru. Egaa ergaan isaaniitillee kanarratti kan fuulleffatee kan fakkaatu. Ergaawwan ciccimootu darbee bonjee keessumaayyuu sirna simannaa kanarratti adda addaanchi wanti isaan jedhan injifannoon isin galmeessitan dhaloonni kan itti bo'uudha jedhaniiti kan isaan jiranii. Kana alatti injifannoo atileetiksii qofaan argame osoo hin taane injifannoo gama biraatiin illee argamedha. Fakkeenyaaf qaamoleen garaagaraa biyyattiin tun akka qoqqoodamtuu barbaadan ni jiru. Isaan garuu saalfachiistanii jirtu yaada jedhudha kan ergaa dabarsanii. Inni biraa tokkummaan hojjechuun injifannoo akkamii galmeessuu danda'a kan jedhu gochaan agarsiistanii jirtu jechuudhaan egaa atileetota kanneen galateeffataniiti kan isaan jiranii. Dhugumaayyuu egaa yeroo murteessaatti injifannoon murteessaa kun argameetii jira. Injifannoon murteessaan kun ammoo kana boodas akka itti fufu bulchiinsi magaalichaa cimee hojjechaa jira kan jedhan aadde Adaanech Abeebee kantiibaa magaalaa Finfinnee jechuudha. Kana alatti pirezidaantiin Federeeshinii Atileetiksii Itoophiyaa Koomaandar Daraartuu Tullullee egaa ergaa baga gammadaniitiin alatti illee gammachuun kun waliin turuu qaba jedhaniiti kan isaan jiran. Gammachuun kun immoo akkamiin waliin tura yoo tokkoffaa irratti tokkummaa keenya yoo cimsanne kun gaaffiin qabu tokkummaa keenya cimsannee waliin deemuu qabna waliin socho'uu qabna jedhaniiti kan isaan jiranii. Miirri jaalala biyyaa jiraachuu qaba kan isaan jedhanii. Kanaaf egaa biyya keenya injifannoo akkasii galmeessuun nuuf injifannoo irratti injifannoo addaati jechuudhaan egaa gammachuu kana lammiilee biyyattii waliin qooddachuu keenyattis baay'ee gammanne jedhaniiti kan isaan jiran Koomaandar Daraartuu Tulluuti. Egaa sirna simannaa kanarratti keessumaayyuu obbo Qajeelaa Mardaasaa ministeera ispoortii fi aadaallee achirratti argamaniiti kan isaan jiranii. Atileetota kanneen bifa abbummaa bifa jaalalaatiin simachaati kan isaan turanii hammatanii dhungachaati kan isaan turanii. Kun egaa hangam miirri jaalala biyyaa isaan keessa akka jiru hooggantoota kanneen keessa akka jiru atileetota kanneen keessa akka jiruu fi walumaa galatti jila atileetiksii kana keessa akka jirudha kan nuti arginu. Injifannoon argamellee kanuma agarsiisa. Sababiin isaas injifannoon kun sadarkaa Afrikaatti injifannoo jalqabaati. Atileetonni Itoophiyaa olaantummaadhaan kan isaan xumuranii riikardiiwwan dorgommichaallee fooyyessanii kan isaan injifatanii. Egaa injifannoowwan akkasii sadarkaa biyyaatti yoo galmaan lammiileen biyyattii hedduu gammadu. Dhugaadha egaa injifannoon kun akka wal dagachiisuu hin qabne ergaa kanarratti ka'eera. Boru sagantaa jiruun addabaabayii masqalaatti hawaasa magaalichaa waliin sagantaa wal baruutu jira. Atileetonni meedaaliyaa fudhatanii fidan jilli atileetiksii Ameerikaa ture hunduu sirna galateeffannaa kanarratti boru ni argama. Sana booda gara masaraa mootummaatti akka imalanii fi qondaaltonni mootummaa olaanoon sagantaa sanarratti akka argamanidha kan ibsame. Borus taatee achi jiru OBN kallattiidhaan isin biraan ga'a. Jila garee waraabbii akkasuma tamsaasa kallattii istuudiyoo yeroo buufata xiyyaara idil addunyaa boolee ture akkasuma istuudiyoo muummicha Adaamaa ture waliin tamsaasni kallattii isin biraan gahaa turre xumurameera. Waan waliin turtaniif galata qabdu. Halkan gaarii. Gold medalist today on the streets of Eugene.